rabbi baasa gaafa tokko rabbi baasa gaafa tokko namni dhugaa rabbi baase kan namni dhagaa yoo jiraanne dhageenya yoo nuti immoo darbine dhaloonni dhufu dhagaa maaf isin jechuu barbaade tanan beektaa warroonni shira kana kaleessa warri nadhii gammadaa faa dhabamsiisan har'as jiran sittani malaal yoona dhageesse jechuudha yoona dhageessan yeroo san irratti oromiyaa eenyu bulchaa jira kutaa waraana oromiyaa poolisii oromiyaa eenyu tokkonaa jira federaala keessaa eenyutu iddoo kam jira eenyutu immoo waraana federaala fi waraana biyyattii yeroo san keessatti tokkonaa ture nadhii gammadaa as buutee kan dhabame isa wajjin barreessituun waajjira adda bilisummaa oromootis namoota hedduun as buutee dhabame wanti sun har'a illee jiru laale hin jiran lubbuudhaan garuu isa shirri har'a deegalamne warri kun kaleessuma shira beeku kaleessuma shira beekan waan ta'eef durumarraa shira dhabamsiisuu kana waan beekaniif as buutee warra shiraan ajjeefameef dhabamee kun guyyaa tokko hoo rabbi dhugaa isaanii baase malee dhugaa baa jettanii eegna sababni immoo dhugaan hin baaneef nutti agarsiifamee jira viidiyoo waraabaa kan ajjeefameef wanti dhufe tokko hin jiru wanti bu'e tokko hin jiru kanaaf hanga jiru rabbii kadhachuu fi furmaata jirutti deemudha malee warra shiraan ajjeefame gurbaan sun maal jedhe jettu namni tokko dhugaan isaa immoo akii gaaf tokko garuu rabbiin kun waan hunda sirreessaa isuma harka jira aangos kan harkaa qabu rabbii yeroodhaaf ilmi namaa taankii baankii waan hunda harkaa qabaachuu danda'a akka barbaades gochuu danda'a garuu dhugaa saba bal'aa kanaa kan Oromoo waggaa 150 jedhamu san ammas san caalu kana gaaf tokko dhugaan saba silaayyuu osoo warri kun dhugaa baasuu barbaadan gaafa aangootti dhufan gaafa biyya kana qabatan warra nadhii gammadaa dhabamsiise amma saangorra jiru achuma keessa jiran ni beeku maal akka ta'e shiraan dhabamsiifame namoonni baay'een roobalee hin beektaa buraayyuutti nama meeqatu teela keessaa fuudhame asi nu bira ejeree yookiin immoo maqaa jira sanii kan Adisaalamii jedhamu itti gaafatamaan waajjira kaafaa'oo manaa fuudhamee deemee ajjeefamee Mikaa'ela dugda duuba lagatti gatame qaamni fuudhee deeme hin beekamu ejeree yoo beekte jechuudha shawaa lixaa jechuudha kanaaf iyyuu ani yaaduma koo ngolobee ittiin deemaa warri shiraan ajjeefames warri immoo shiraan dhabames dhugaa isaanii rabbi baasa malee rabbi baasa itti dabalee immoo reefu ekelee tokko jettan namoonni miidiyaa sooshaal miidiyaa kanaa miti yuunivarsiitii keessatti mindaa nyaachaa bara baraan akka barataatti jiraatantu jira isin yaadamu yuunivarsiitii keessa hin eebbifamu bara baraan odoota cidhattee mindaa nyaataa qaama kafaluuf jira mana sirreessaa keessatti karchallee keessatti mana sirreessaa keessatti caal jedhee mindaa nyaatees moojiin kan hidhamu jira isaan mareefuu ebeelu kana maxxansee sooshaal miidiyaa kafalamee fi namni tokko feesbuukii 10 ol qaba hin kafalamaaf namoota hedduutu jira isaan kana fakkeenya godhataniillee ijoo marii hin godhatinaa jechuu barbaadetan maaliif maqaa garaagaraa qabataniitii jiru maqaa garaagaraa baafatanii kaffaltii waan kafalamuuf uummata kan walitti burjaajessu gaafa nama tokko akka ajjeefamu beeku nama san irratti ajandaa uuma akkuma namni surkutamee yookiin waa ta'e dhagee dafee ekelee takkana godhe kana takkana godhe silaa qaama ragaa qoratamaa jira poolisii dabara ibsa kan kennu namoonni baay'een isaanii sooshaal miidiyaa kallattii sooshaal miidiyaa jiru hundarrattu kafalamee fi uummata Oromootti burjaajessan jiru fakkeenya isiniif haa ta'u jedhe isa amma reefu yuunivarsiitii keessa taa'ee akkuma barataatti bara baraan mindaa nyaatu jira baruma baraan achuma taa'aa suma wajjin barata inni hojii biraa hojjeta karchalleetti mana sirreessa si wajjin hidhameet akka hidhamaatiitti taa'a achuma keessa taa'ee mindaa nyaata garuu inni hidhamaa miti isa sooshaal miidiyaa ibsaati jechuudha.